Kanaafu amma wanti nga isinin jechuu barbaadu oduulee isinitti baay'isu hundi keessanuu karaa dheeraa qaxxaamurtanii as dhufuu keessanii baay'ee galatooma. Galata guddaa qabdanii kabiraa mootuu warri isin buufachiise warri isin gaddisiise maqaa jawaarii keessummoota isaatiin dhiifama naa godha ummata kana duratti isin gaafadha. Manni noo anan beekaa hundumtu taa'aati isin gabaabsee haasa'a yaa walii gallee. Wanni guddaanni bakka ol agarree waggaa sadii moo afur turee waggaan as dhufe lakkoofsi Oromoon biyya Faransaay jiraachuu iyyuu gaafsan hin dhage. Lakkoofsi Oromoo gaafsan asitti agarree. Lakkoofsi yeroo gaafsan asitti agarree hedduu hedduu lakkoofsan xiqqoo ture. Qaama jiru kana tokko kurnaaf baay'uu hin gahu ture jechuudha. Jaran akkasumatti wal hortan moo eessaa yaa'e namni kun hundi? Ammallee waloora? Ammallee baay'eedhaa? Baay'inni qofti gahaa miti. Har'a siyaasaatti kuma hin dubbadhu. Waa'ee hawaasaa irraa hin dubbachuu barbaada. Maaliif lakkoofsi keessan akkana ballatee argachuun hedduu na gammachiisa yaaddoos natti uumu. Yeroo baay'ee Awurooppaa keessatti hawaasni guddaan kan jiru Jarman, Noorwee, biyya Ingiliziiti. Asitti immoo waggaa lamaan sadan dabre kana keessatti lakkoofsi namaa akkanatti baay'atee dhufuun carraa nu uumu biyya kana keessatti illee gadi dhaabbanne lakkoofsaa biyya kanaa qabnu kanaan fayyadamne bifa adda addaatiin uummata keenya bira dhaabachuudhaaf
hariro modum ma humma tebaran sai tv hariro humma ta kenya walit cim surat lakob si ke sambaya chun bua gudda kam sankoba zon tain ijara mufis hawasa kana cim sufis wan gari charra gari umayachu kana baye chun ke san nagamachi hata ummo hata ummo akana tibaye Hata ummo akana tibaye tani yo sirritin jarami yo walin dagye patin yo bindandain yo walin dandain asset yo kimmo faida nu bin kam danaka ummatat liability kau baada udande sejechu kanaf durate sunde sana de dunian hamado durate sunde sana de dunian hamado go brief na wala turte yero gababa ke set hawa sa cima jaracha de majertani hamile na makenna majaracha de majertani Hamile nama kenna, nama jajjabesa, by the way, ganama isi mit kaballe se, difama isi gafa chungkabtu, difama yo gafa nenui, numatu gare security kenya, airport terretti, simannang bodamu, rakkoan kabachuf, baka ufitoan, galma kese tau kabaya te jorrai, nutu jalado kate rufe isi dia usonte nut difama isi gafa, gara asat tekate binu, Gara azat gade binu oromon faransa kana di bayate jiru kun babare dan dargagesi oromon faransa kana di bayate jiru kun babare dan dargagesi kun akal lalut average umrin kesen di demishan inja akal lalut average umrin kesen di demishan inja edung kesen kurdum birra ditani Edung kesan kurdum berat itu ni, Jerman kesan Australia kata tahun tahun itu. Abdi nama turutan fula kesan rugal ala. Abdi suruh dugi FM, sabak kenya umat kenya buah kabus, tokopa akan am toket jabat juga bat. Toket jabat juga bat. Cara argamnya undan, lafa tahu yang kapten. Hujat tu kapten, hujat osan tu fun. Hujat tu kapten, hujat osan tu fun. Biar ni Eropa pun welfare ni mati kena Eropa ini gargar. Haga bayi yang nanti, dia murasaf. Gargar, haga bayi yang nanti, dia murasaf. Gargar sanjira chungari garu aggashan gargar sanjira chungari garu aggashan oggal kuda gargar sarre irkatani jira chun milafa kudan gargar sarre irkatani jira chun milafar ka of nafesu ijol ja of jam surechu kana fhamad andamen Oji oson tu fani ojachu. Hamba dan damen. Wan pedelle hata umali supe ojachu. Hamba dan damen. Wan pedelle hata umali supe ojachu ntani. Barachu. Nara kesa ni. Dargatani. Barachu. Nara kesa ni dargatgo. Oromo koromea fayyadu barbad danimi. Of dandaun hoji dan bernota of dandaun hoji dan bernota of dandaun baca sangkofa miti akan amarat akan am toket namus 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 orang tu kapten
namu san kab dan jachu kiya miti namu san orachu kab dan namu san kab dan jachu kiya miti darga gezi wa an turtani ane soso adri nan nyati sadarga ke darga gezi wa an turtani ane soso adri nan nyati sadarga ke sawanin turef bara darga kumma ke set wonton nam ha wata ni sawanin turef bara darga kumma ke set wonton nam ha wata kara rana ma mai sambaye je biyamba ke sigir karena mama isam bayi dia biya mba ke sigir biya Faransa itu biya Paris dan biya Europa biya Faransa itu biya Paris dan biya Europa dan ke sati isin baka buota sama Kenya di bumata Kenya di akka baka buota sama Kenya bumata Kenya di ormi dufe isin argu karena tin argu wajirat disini truh mana bernota rat disini truh Gamada Kadir Abdata Sirinjo Gurba Oromo Ndal Oromo Taka Sirinja Namusa Garin Amala Gariwa Sinargi Oromo Jagari Lala Namusa Ama Keset Wan Gade Keset Wan Ama Keset Wan Yara Wan Balkoma Keset Yola Rimu Namun Son Kobo Sotai Umma Da Kejelle Ijam Kuda Yola Rimu Kanam Sin Kroma Dota Kejel Sinam Bangga Dota Kejel Kanam din proma do tegei, sinam banga do tegei, namo mo bimu di bacu, yaitu yaitu war baisa. Namo mo bimu di bacu, yaitu yaitu war baisa. Farangi, iya farangi sirta. Farangi, iya farangi sirta. Itu tuh biaya barang saya jatuh. Eropa ke jatuh. Hawa sejuk ini karena rawahed tuh barat cukup. Ada barang jadi barat tani, barat tani orang jansu nih. Gudu terubah mati. Ada ubi cim sacu. Namu sa safu orang mau cim sacu, kabat tani itu pun gari. Uang gak gari mau umat itu tuh ini karena barat cum mau nabar baca. Uang umat ini barang jadi kun, umat ini Eropa kun itu. Itu gari itu jira. Wan ni gari kesa tok namus mirga namat da buda bu ofegu mirga namas yebu ofille exisu hojirat cimani hojachu kun namso da bera biya kana da rugeza kabira ada waldan da tolerance ya da wali dan da ilal da wali dan da hubanna wali dan da dandau tolerance berbaca hubungan yang kesani tolerance berbaca hubungan yang kesani beliau dah kesani umat kita mau apa beliau dah kesani umat kita mau apa maksudnya umat wadah pinter raji rumi warna biya karena ada di taruh aja wal dan daun ada sani kabar tuh irama dan tuh kopi pasti tuh biar lu tolak kopi pasti tuh biar lu tolak sesi biar lu mengurangi apa kesi tapi sesi biar lu mengurangi apa kesi tapi itu demokrasi itu biasa sih pas. Karena one thing biasa kayak sering sama kayak sering umat kayak sering sering gabar tuh. Umat aja dan kayak satu kok ada one dan dead. Biasanya rola hama kayak kayak sih kan cetok kok ada one dan tahu udah bagus aja. One di sini. E kayak sering, warna kayak sering, biasa kayak sering. Apa tadi kata? Dua kok kami. Namun ada one dan tahu. Namusa ada wal dandau abad nairu
Sabira ada berada, ada apa sabira? Ada orang orang saya berada. Ada sebab terbunuh saja. Orang Afrika kapa kumbai lagi. Ada terbunuh saja. Orang Afrika kapa kumbai lagi. Ada jadi berada. Berada cukup kami membuat untuk semua boleh berada. Fira ke jabe pat wana ke labbi ke jabe pat kabaj guddis gargare labbi ke jabe pat kabaj guddis gargare or marra mo fi mogesin isolation is tawun barbaje or marra mo fi mogesin isolation is tawun barbaje nuti wanni agar ru Nuti wanne agar ru akuma kale ora Germany jecha ture Islam oromo oromia di midi oromo ta France ay oromo ta Europa ti Amalli kesan alan kesan adem si kesan oromo France ay to oromo France to dan dawra bayto French oromo to dan daw qabde bayto kana wachu da afan bara dan dawra bayto French oromo to dan daw qabde bayto kana wachu da afan bara chu qabde to kwamma hamin anda gemal Jual hasil tu nak guru orang rafan yang baik tu ada. Guru orang rafan yang baik tu ada. Luka mau luka ni. Luka mau luka ni. Luka mau luka ni. Luka mau luka ni. Toko kefurnya murah-murah lalu. Afan baracu kapten. Wani afan baracu isin luar kutoko. Saat hidup di afur. Namu wakesan itu. Kawajigal tanah tahu. Ka social media wajihir tahu wajin. Afan rumah orang mati walil lalabai wal tan afan yang barak. Ka social media wajihir tahu wajin. Afan rumah orang mati walil lalabai wal tan afan yang barak. Afan biya kan ayam baran nemo. Biya tanah kesat olgudacu hindan desa. Nada kesu jol. Afan baratna, ada baratna, hoji biya kana baratna. Kana rati ho jabatani demtan, akkanam tokot. Mali fi? Hawas ni tok. Hawas ni oromo karan say? Namota rumpa kana raja. Sab ni kenya, sumban ni kenya, namota rumpa raja. Namo ni rumpa, namu samata sani ho kabata, gahai ho kabata. Barnota hoji yo udan de. Ada orma sirrit madai badani, afan orom biya kese jirani baratani. Akka gari kyo kawal kunna mangtaate sama kenya wa mutu budda baye avan bar ta onin jaw to kokka hoji kesa ni banno ta kesa ni gari successful tau itti milkau gari sangko famiti wan biya kenya kesa de tau lamile biya kana modumma biya kana dabile biya kana avan oromo ne hite wadin de tau avan mazari ni timu da nu gargaru da ifis gargaru da hoji guddan Ifirat tu aja tu. Hawas ni tu aku kemarin rebus ni je. Nemo dah matai ya rumah raja. Nemo ni rumah Faransa ke sini orang pun bernuah dan cimayo kat dia mandat. Hujiran cimayo kat dia mandat. Namu san cimayo kat dia mandat. Hawas ni orang mau Faransa ini ru bayi bayi cima deh. Jerman itu transformasi tu gudan arge. Abdul Raga bawa dan dia. Kau lah wahabi. Kurabur Osaka maten tuh biar Jerman. Ya Rosan wan ni tu re. Gama namu tadi, gama bernuat tadi, gama wajib itu, bayi yang dibuat tu. Darga gas kayaknya bayi harus pulang untuk turun ke wajib tu. Kam bernuat tak kamu sanikan? Karena van dan dohar kalau mau untuk, harga garu kalau esok kan nak air, irregulasi sa, acam ses tau, acam ses tau van Jerman ya. Irregulasi sa, wajib apa dia wajib saja. Babi ya Jerman itu injuru itu.
kana arguudan modumman biyasani mo heddu isaritif waraka ayyama kenna fiiraitu kana business wonni ani siyasan bakka gawu kadan desu hawas no jarame kana ra enni guddan waji hawas jaaru keessa to ko enni guddan kan isin ko famite erga sochi kana egal lerra kase garele akkana komedi akkana kana jaata mi torba kamna dunyarra 67 akka afrika tu hawasni akka hawasa oromo diaspora jarame to konji lu kana beka ufi tu fatina sabni ke nyabai ya jarame rabi ala kana kesa kesa tu god kurnan dabre kana kesa bai ya jarame de yo akka sit jaran dari da kan cima de akka rum fatti jabatan akka hawasa tu hoggano dogga oke safilatan kabaja dagge fatta wahi bu tu la kesa wa ma mi ba daggeeffatuun tumsuun hin bira dhaabachuun jajjabeessuun maalifi hawaasa hogganuu jechuun harree bilaash ta'u harree bilaash beeytani harree kan dara deemtu kan baan fedhe fe'ate ka galata hin qabne fe'atee fe'aa hogaa irraa buuse booda sardoo jala hin kenne jechuun hoggganoonni keessan kun mindaa hin qaban waan fayyadan waan qaban hojii isaanii maatii isaanii dhiisanii yeroo hojjetan kanatti hamila isaanii cimsuun bira dhaabachuun hojii tokko tokko irraa buutanii hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Maaliif yoo isaan hamilee argatan hojii hojjetan hin milkeessan yoo isaan kan milkeessan taate isinillee wajjin milkaa'aa deemtan. Kanaaf hawaasa jaaruun hawaasa cimsuu irratti akka mataatti wal of jaaraa of jabeessa kapaasitii keessan guddisa akka hawaasaatti immoo hawaasa keessan cimsa. Hawaasa hoggaa jennu waldaa hawaasaa qofaa miti. Afooshaa jaarradha akka qe'ee irraa dhuftaniitiin akka walitti dhuftaniitiin dhukkubii jaarradha. Masgiida mataa keessanii charchii mataa keessanii qabadha nama shan illee wataate afaan keessanii yoo dubbattan rabbi irra dhagaa beekaa afaan keessanii irra dhagaa biraatiin kanaaf nami keenya bifa adda addaatiin garee gareen waggaa akka gaariitti ijaarame hoo ijaaramu immoo dagalee walii ta'uudhaaf malee walirratti ijaaramuuf akka hin taane walii tumsuun gaafa ta'uu oluutti wal bira dhaabbachuun hedduu hedduu barbaachisaadha. Dhaamsi cimaan ani isinitti immoo barbaade akka hawaasa reefu lafaa dhufuutitti akka hawaasa irra jireessisaa dargaggeessa reefu biyya kana dhufeetitti milkaa'inni baay'inni keessan kun mirqaanni fuula keessan irraa mul'atu kun inarjiin isin irraa dhufu kun baay'ee na boharsa baay'ee na cimsa haqee na cimsa haqee na cimsa. Haaraa taatanii biyya kana keessa sirriitti ijaaramtanii madhaguu dhabuun keessan immoo na yaaddeessa waggaa dhufu immoo waggaan dhufu kana jalan jabaattanii osoo gurri keessan hin muramne afaan faransaa haasoftanii akka na eegan abdiin qaba jabaadha. Ta siyaasaa silaa ta jarmanitti haasofne osoo nuti jarmanii hin kaane faransaa waan geessuuf hedduu isii haasa'uun nama rakkisa. Wanni marsaa kana amma deemaa fi jirru xiqqoo marraa isinii tuqa. Marsaa kana anis